Shaggooyyee Aalli dilaa diilalti diinaa dubra laga aallee hundi maqaa madiinaa. Aallee godaanee ilmi maayaa gurraachaa afran qalloo lolaaf kaate waraanaan darbatte billaachaa. Ameerikaaniin dhufee dhaga gaaraatuma duriitiin odeeffadhe daanyaan dubraasuma. Baharuma jira raachi bishaan miisu numa tura malee rabbiin zajaan dhiisu zajaa qubullaayi rabbi si haa dhiisu roophilaa jamaalaa kan samii barrisu. Bishaan waa beegamaa qullata addaatu akka bani aadam gooytaan gunaan nyaatu. Aftal gama dirree timira aftal gama tirree aftal gama dirree timira nyaatanii timiree akka walii walu fakkaattanii. Xaaliyaanuu kutee kanu bulchaa feeynu Ingilizii dhufee afaan waliin beeynu yoo akkanuma taate teenya barana waan beeynu. Ingiliz fokkoree taankii jilbaan koree bareedduun hedduma eenyu kaarruu sii qoree. Korbeessa qalanii dhiigaan gangalataa kokkoflii taphadhu gurbaan hambaa boru si fudhata boru si galfata. Jamaal Abdul Naasir adarii darbate nama moo wadala gurbaan waa gabbatee. Jamaal Abdul Naasir xayyaaraan samii karaa baasee keenyumaa balawaa tarree warra haasee tariika Ameerikaan Gondarii rarraase. Hadaammii afaan karaa dheertuu bubbeen lulee jiise jaalalleewwan lamaan carraan addaan baase osoo wal yaadanii biyya biyya buuse walitti haa fidu goytaan addaan baase. Gaalli numa ciisa malee hin gangalatu rabbiin waa waliin dhoorkin lamaan wal jaalatu walitti haa fidu kan suudiidhaa rakkatu. Labooba jaalalaa akka hobbaafatu bishaan lubbuun ta'u yoo dheebotte beektaa nama si jaalatu yoo rakkatte beektaa. Baalli yoo goggogee ifiif lafa bu'aa hangam wal jaalatus eenyu wajjin du'a. Namni yoo rakkate rabbi isaa yaadataa boochee nan boochisin lakkii na lakkiftaa. Biyya faranjiidhaa xayyaaraan dhaqanii gantuu meeqaan harkaa waysi amanu ani. Dirree dhawaa dhugaa bishaan lagaarree jaalala akkanaa takkaatu nagarree. Maxxoon tiyya suufa tantee saaliyoonii rabbiitu siif kanne qooqa raadiyoonii. Namni goojjoo buluu jirma ciqaawwataa namni shaggeen sobdee fuudhaa irraanfataa. Bishaan warra bilee waraabeessin dhuyne galgalaniin dhufaa osoo ati hin muyne. Layni waabee guutee mee daakii na baasii guntunni kee lama tokkoon na badhaasii. Xaafii laga gadii cabsanii haamanii dubroo abbaan lolu siisanii yaamanii. Karaa guddaa gamaa buutee gaangeen lamaa dur waa tanaa miti fuute dubbii namaa. Abaluu abaluu killee malee nyaatu ijoolleen ganda keenyaa kitaabaan malee yaatu. Billawa koo xiqqaa mummurataa lafee yoo naatii wal ta'ane gabbarriinu hafe. Billawa koo xiqqaa mummurataa lafee yoo naatii wal ta'ane gabbarriinu hafe. Abboon buna dhaabee muka qoree hin qabne. Abboon buna dhaabee muka qoree hin qabne abaaboo jaalalaa meeta xurii hin qabne. Jaldeessi wal lolee gororraan bittimi yoo abbee siin lole nyaaraan natti himi. Sololiyaan burree gogorriin daalatti nama dubbiin sirnaa hiriyyaan jaalatti nama humaan qabne hiriyyaan aaggatti. Baddaa hurree kaayee gammoojjiin daalatti tuqaan irraa dhiisi waan kaleen na yaadatti gammoojjiin hamtuun haroo bishaan hin qabne tummaal hamtuu tasanarra hamtuu jira ayyadaa hamtuu tan namaa naasuu hin qabne. Isii tan isii irraa aboo maal isii tan isii nagaya kan isii irra hamaa jira laaltee ijaan garta bulchiinsa hamaa kan naasuu namaa hin qabne. Ahmadis noolumaa Ammeenis nool Ahmadis noolumaa Ammeenis noolumaa sin siin nan beeyne malee nu lachuu foonumaa ijoolleen dirreedha. Roobee lafaa ni gayaa rooba bishaan nagayaa gurri hulaan qabu waa hunda dhagayaa. Arraaf xumuree nagayatti.